Amma quraanaan dhaamsee mire dhufan arra jechuun asuma jala bultuu deemtan moo moo hanga jo laa ilaaha illallah duba hanga ijoollee na jalaa guurtaniin hanga ijoollee na jalaa guurtaniin eegaa duban yaa rabbi kiyya na gargaarti. Ummata Oromoo nutti hirmadha. Ummata Oromoo nutti hirmadha. Naa ijoolleen jechuun mana kana keessatti jechuun dhumtee ijoolleen tun jechuun asirraa jechuun nu guuran booda nu barbaadu amma nutti hirmadha. Amma nutti hirmadha. Namni jechuun nu dhiyaatan hundi amma nutti hirmadha. Wanta hafuura nu kuttee gamanaa fi gamanaan. So wanta akkam na goote qaama kana hunda akka na bilbila. Qaama hundaatu na bilbila booyi. Dhiiroo maal mana godhu jiran boo gamana karaa kanaa dhiiroo. Daawwattoota keenya jechuun nama hundatti iyyaa jechuun gara bal'oo mana bal'oo dirmadhaa jaan. Gabba'uus dadhabee mana kana keessa deddeemuu dadhabnee jirra. Kanaaf ijoolleen tiyya duba ijoollee tiyya hin kana jala seentee hayi na jalatti ijoollee tiyya fuutii duba. Yaasmin itti bani mee quraana gabbeetti laaga itti bani itti bani. Ee jinniin ni sodaachisa. Itti bani dafi. Dabaree yabaltiin jira. Hayi ni dhumnaa duba ni dhumnaa. Ni dhumnaa mee. Mee itti bani quraana. Yaa, Dhaabbadhu. Laa ilaaha illallah. Akkasitti jechuun wardaas akkasitti fuudhanii jechuun osoo raftuu fuudhanii kutaniini sanumta sutaan egaa jechuun abdiin murre nuti abadan naaf hibiiniin sanumta jechuun jala yaanee kana jechuun namni hundi sodaatee jechuun ijoollee sanii jechuun bira ta'u jira. Waan hin mul'anne as dubeera. A'uuzu bil. Hey! Sa intalti jechuun dhiiroo waan sana as keessa fiddee boo. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim daawwattoota keenya. Wayii as duubaa shokomsu. Aboo dhiiroo dawaasan guuru jiran moo maali akhi? Manan seentu akkam harka siin kan hin akkam mee wooma nu gootu nu gootu rabbii tokkichaa jira rabbuma tokkicha dhiifnaawu insha Allah woo ilmoo namaa kanaa sodaachuu dhiifne maali ilmummaan namaa kun jechuun sheeyxaanii warra siin deddeemu kun hundinuu hayyi dheengadda jechuun amma akkas na tashatte algaddaa fi kan hundaa mana bal'ooti dhaqee yoo maarree gurbaa jettee laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah saba daawwattoota keenya wanti hafuura nu kutte wanti hafuura nu kutte gamanaa fi gamanaan so wanti akkam na goote qaama kan hunda akka na bilbila Qaama hundaatu na belbela booyi. Dhiiroo maal mana godhu jiran boo gamana karaa kanaa dhiiroo. Daawwattoota keenya jechuun nama hundatti iyyaa jechuun gara bal'oo mana bal'oo dirmadhaa jaan. Gabba'uus dadhabee mana kana keessa deddeemuu dadhabnee jirra. Kanaaf ijoolleen tiyya duba ijoollee tiyya hin kana jala seentee hayi na jalatti ijoollee tiyya fuutii duba. Yaasmin itti bani mee quraana gabbeetti laaga itti bani itti bani. Ee jinniin ni sodaachisa. Itti bani dafi. Dabaree yabaltiin jira. Hayi ni dhumnaa duba ni dhumnaa. Ni dhumnaa mee. Mee itti bani quraana. Yaa, Eh? Dhaabbadhu. Laa ilaaha illallah. Mee itti banaa boo isin. Hayi. Eh? Eh? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Itti banteemi? بسم الله. Mee itti bani dafi. Ulaa tanaan baree alaa dafi itti bani kaa. Itti bani quraana dafi gadiin beera. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. Afaan sodaatti. كبرت كلمة Amma as yeroo hunda naannee تخرج من أفواههم. Maqaan turutti walaanee dhufee hin jirtu. يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Quraana guutti banna hin jirtu. Quraana guutti banna hin jirtu. Mee eeggadhu kaa daawwattoota mee. Bar dubbii ajaa'ibaati bar. Bar dubbii ajaa'ibaa. Ani waan akkanaa takkaa arkee hin beeku. Hayyi. Dhageessanii amma quraanaan dhaamsee mire dhufan arra jechuun asuma jala bultuu deemta immoo moo hanga jo laa ilaaha illallah duba hanga ijoollee na jalaa guurtaniin hanga ijoollee na jalaa guurtaniin eegaa duban yaa rabbi kiyya na gargaarti. Ummata Oromoo nutti dirmadha. Ummata Oromoo nutti dirmadha. Naa ijoolleen jechuun mana kana keessatti jechuun dhumtee ijoolleen tun jechuun asirraa jechuun nu guuran. Booda nu barbaadu amma nutti dirmadha. Amma nutti dirmadha. Namni jechuun nu dhiyaatan hundi amma nutti dirmadha. Ala gabbee jechuun quraana dhaabsee ala gugguun bahee jechuun quraana itti banee lallaalu hin jirtu. Irrifatinaa waa baay'ee irrifatinaa isin. Irrifatinaa isin. Waan rabbiin nu godhe malee waan rabbiin nu godhe malee ilmi namaa waan takka nu godhuu hin danda'u. Abbattan ilmi namaa wama tokko nu godhuu hin danda'u. Sheexaannis waan takka nu godhuu hin danda'u. Sheexaanaaf wanummaan takka illee waan takka nu godhuu hin danda'an. Sheexaanaaf jinni baatanii yaasmi kottaa gattaa irrifatinaadha. Yeah. Irrifatinaa dhaabbatinaa gattattaa kottaa. Wani takka hin jirtu gattattaa. Rabbi irra kaannee teenya malee. Rabbi irra kaannee teenya malee. Akkana si godha. Yaa Rabbi sumaa danda'a. Yaa Rabbi sumaa danda'a gartee ibliis jechuun intalti jechuun biiftuun falfaltuun jechuun isiif jechuun warra isaanii jechuun deddeemanii kana. Bilqiisa moo bilqiisa Rabbi si haa godhu. Dhabama Rabbi si haa godhu. Abbadan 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 isaanis gaa jechuun daawwatan tun harreedha. Alaasanii alumaa akkanatti jechuun waa hunda garramuudhaan malee egaa manaa osoo seenuu hin jirtu jechuudha. Dadhaban. Dawaan gaa ta'a ajaa'iban harreedhaa mire. Abbadan eessaa ol seenan. Yaa Allah jechuun waan jechuun sheekni katabee as keessa dhaabee. Hula dhufan mana kaantu biraan nawan kaan asiin maarree godhan dadhaban gaa isaanis. Abadan yaa Allah yaa Rabbii keenya simaa jira. Yaa Rabbii keenya simaa jira. Yaa Rabbii keenya si olitti jechuun wanni jiru hin jiru simaa jira. Nuti sirra kaa'anne ibliis fi sheexaan jechuun gartee biiftuu jechuun namni hundi deemanii gara gartee koor isaanii jechuun waa qalee maarree jala maxeessee deemuu kana dhabama yaa Rabbi godhi intala biiftuu tan dhaba Rabbi haa godhu. Yaa Rabbi wardaa jechuun ijoollee sanitti deebisi. Mana kana keessatti hangaan ijoollee wardaa jechuun waa godhuu san hangaan waa nyaachisu san gartee ijoollee sana ajjeesuu fedhanii mire. Saniif mana kana keessa kanatti na qabuu fedhanii ijoolleen dhiisuunis kopha jirti. Eessatti mee gabba'uun amma naan taatu. Akkam haa taanu ree. Baba baba gatii isin biraan boqosu taasnaa isin. Qaamni kun hundi hay sabooyuun siin jee yaa Allah yaa Rabbal Aalamiin sumaa dandayaati sumaa danda'a takkallee rabbumaa danda'a rabbi irra kaannee jira abbattan oolmaan takka jirtu insha Allah.